Ijaa arguu barbaada. Galchina bira si galchina izni rabbiitiin bira si galchina tiiketti Dhiisaa yookiin isin waraanaa. Ani obboleettii qaba nama nama miidhuu miti sii galee. Isin waraanaa itti jiru. Okay jennee warra ollaatitti bilbillee maaloo dhaqaa hidhaa. Mana keessa rabbashaa jirti dhaqaa harkaa fi miila isii hidhaa jennee ijoollee ollaadhaa ergine. Ijoolleen immoo harka hiniine namni biyya kana namni nama sodaataa qabanii bira taa'ani. Isiin barri barri cabsitee si mul'isa qoy baaliyyoo viidiyoon kafichaa isaa yaallo. Barri cabsitee halkan keessa sa'a 12tti mana keessaa baatee badde. Ijoolleen immoo shorxaa itti eeyyiti mucattii shorxaa nu waa marte jedhanii ijoolleen sodaatan mana keessaa. Dhagahaa jirta isaa muka sirraa cabe san fidi ka barri irraa cabe. Shorxaa nutti fidaa jirti jedhanii ijoolleen hammaama keessa dhokatte isiin immoo qoy viidiyoo sii bana. Isiin immoo barri cabsitee raani. Qabadha mucattiin ammallee bara argamte garuu zoortee asuma deebite qoy viidiyoo sii viidiyoo akkamii banama silkii kee bani viidiyoo Achi guddisi dirree. ergiif baaliyoo viidiyoo ergiif Yaa ibaa waraaboo. accept na haa gootu dhageeffadha viidiyoo dur abbaa. Inni nadhoon ta'e na jala teettee maal abbaa keetii taaftaaf hin goone. dubbii Natti akkana mul'ataa hin jiru an taaftaaf maan goone. viidiyoo Bantii keessanii nan. Ajaa'ibumaa baruma nadhoo ta'e naatu illee na gubaa bara keessa takka takka. Maal gocha arrabsitan kijibdii maali jettanii dhugaa jirtu asirra finnee gaafanna. Qasaman billaahi mucattii tana. Bani bareedu viidiyoo. Mucattii tana bareeduu waa takka gootee namni bareeduu Dubaayii keessa dhiisu jiru ijoollee arsee ta'e dhugaartu sitti maal. Namni Dubaay keessatti illee waan godhu hin jiru dhageeffadha. Nama waa si godhan asitti hima. Nama waa si godhan asitti agarsiisa dammoo. Seeraan akka si gaafachiisu. Sayyoo sani sayyoo Baadiyyoo as firaarroo munaaminaaf hin deemin. Okay, seeraan nagaa. Ajandaa adda addaa irraa. Abboo dhageeffadhu. Riqicha dhugaartu sitti maal. Na dhagaartu. Dubbii sitti agarsiisan. Baadiyoo. Baadiyoo. Si dhagaa jira. Abboo baadiyyoo wajjin ilaali barri isin Mee baaliyoo mee qoy baaliyoo qoy mee lubbuu lubbuu baaliyoo. Ay dhumuun isaa malee dubbadhu. Amma na dhagaartanii an dubbadhee fixa barri kana cabsitee asiin kana qulfii irraa kuttee jechuudha. Kana qulfii irraa kuttee eessaan baate qaallittiin asiin baate kun alatti. Mastaawotii kana argaartamii gubbaa kana ture mastaawotiin kun sibiilli kun asii gad cabsite as gubbaadha jechuudha. Gubbaa kana gad cabsitee lafa kana darbitee asiin baatee lixxeesiin. Baatee lixxee zoortee masgiida san ni gartaami masgiida fuuldura kiyyaafoo jiru san. Achi jala bulee jette dhuftee eessa teettee ganama kana as bira teettee jirti. Eessa deemte jennee dhandhee yoo bira dhandhu mana hin seenu jettee mana ollaa kana seente diddee asi. Mana ollaa kana jirti bara ammayyuu mana bira hin jirtu mana mana galuu diddee jechuudha. Siigalee mucattii warraa haasa'ee jira. Tikeettii kunnee gara biyyaa deebisnaa woo kafayyitu taate mustashfaa geessinaa jennee jirra. Akka isin ammoo fidanii maraachanii birrii kafalattee dhufte akka nama kamitu hojjetachuuf haadha ijoollee afuriiti. Haadha ijoollee afuriiti dhuftee dalagaa geessine. Qalbii akka nama dabarsee eegasiin taate nu maal goona? Handee isin cubbuu haasofta moo homaa fakkaanne tokko. Namni isii tume hin jiru, namni isii miidhe hin jiru. Ka dhufte mana mana keessaa immoo mana cabsite ijoollee billee itti fudhatte baate badde eega badde illee ofii isiitii iyyuu zoorte deebite. Deebite ollaa kana kenneerra mana arabaa kenneerra ammayyuu jechuudha. Mana ijoollee Habashaa ijaan arguu hin fedhuu jette. Ijoollee Itoophiyaa ijaan arguu hin fedhuu. Araba fedha jettee mana ollaa kennee achitti yookiin tikeettii kunnaafi yookiin poolisa itti yaamna yookiin warri biyyaa nuu kutaa nuu galchaa tikeettii jedhaaran. Way tikeettii kunnee biyya deebifna yoo ka yaalamtu ta'e mustashfaa geessin. Bareedduu wanni isii asi fiddee isii miitee isii azabde takka hin jiru azabamne mana madaamiitu kalee galgala dhufte. Kalee galgala ijoollee ajjeesaa jirti kottu nurraa fuudhennaan dhandhee irraa fuune. Si galee biyyan na deebisaaranii jettee nan biyya sin deebisu. Hospitaala si geessee yoo fayyite dalagaa si jijjiiraa jennaani. Ani ijoollee Itoophiyaa waan jedha ijaan arguu hin fedhuu jette qaallittiin. Qaallittiin maraattee jirti dhuguma maraatteerti. Ani amaneen jiru yoo bira dhaqee amma haasofsiisu baabaa fedhaa ebeluun fedhaa ebeluun fedha jechuu malee waan takka hin dubbattu. Obboleetti illee sagalee itti qabee jira. Namni isii miidhee akkas godhan jiru hayi ani immoo kan fidee fiiza arabaan baasee fidi. Akkuma nama nama dalaguu xalabamtee biyyarraa dhufte xalabamtee yoo siin jedhu araba haasoftee Ana ba'ara faadaa jettee arabuffa beetti qaallittiin daa'imman guddisuu beeka manaa tsaddaa'uun beeka jettee araba taasoftee sagalee isiitiin wal tasmaama'anii tikkeettii birrii isiitiin fiizaallee araba baase. Tikkeettii qofa birrii isiitiin kutattee dhufte. Dubaay. Eega dhufte oo dalaga mageessine galgala gaafa sanii eega siin qalbii dabarsite innaa bareedduu maal gochuu qabdi? Qabneerra akka namaa mana namaa kennee jirra tikkeettiitti Aya, kunillee Baaliyyoo- galchuu Kana Baaliyyoo caali wanti gaafii wayii isin taate gaafadhu. isin hin jedhan takka maaliidhame? Ijoolleen immoo Ee, waraabdee gaafadhu. postotte. Qoy qoy qoy. Aya si malee salaamu alaikum. Waa lama sirraa feena nu amma. Yoo balleesseen balleessite naa jedha. Takka mucayyoon asi mana ollaa jirte mucayyoo tana amma fiddee Oromoon haa argu namni 1400 kun. Lammaffaa mucaan maanuu ka amma isiin bira teettu yoo san akkasi ofirraa daddarbu sun isiin akkasi boottu. Abbu mucaa homaan goone nuti itti erge warra Nana gai ollaatii horta dhaqee nana gai harka ka. fidii jenneen. Harka Dhusnee fidii barsi jenneen. dhageeffanne adeero. Dhusnee barsi dhaggeeffanne. Inna kaan kalatti na dheessiti eessattiin sii fida mana araba kaa'eeram achi immoo Ayyee kan jiru hojjetu. jiraachuu isii akkamiin Fayyaa beekna lafa kana re'am. dheessiti. Mucayyoo san jiraachuu isii akkamiin beekna. Istanni istanni akkanuma si garsiisa chap. Na dhageeffadhu akkanuma si garsiisa intalattiin yoo ishii jette akkanumatti si mul'isa garuu intalattiin nama ishee miti. Qoy haala keessa gadi ba'aa jira. Fayyadamna ogal. Maal suriin akkanaa isinii waanuma argitan. Abdallah. Akkamatti mul'isa akkamatti fayyada rakkoon qabu. Kana jiran wanti giraan Dhageeffadhu. Baaliyyoo dhageetta mucayyoon tun mucattiin fayyaa qabdii nuun jette duratti. Isheen immoo fayyaa hin qabdu maraatti. Baaliyyoo fayyaa wayituu hin qabdu dhaggeeffadhu akkuma Qoy nama qoy bira qoy jiru qoy ture. ana waliin dubbatu jira. Abboo fayyaa maal qabdu mucattiin fayyaa hin qabdu wallaahi laziin fayyaa hin qabdu bannaatan. Mee ana waliin dubbatu jira mee Saaduu takkatti. ol galchaa namni saaduu jala jirti. Ayyee dubbadhu abbaa Abdallaa. Aya mee mucayyoo nama argisiis beenu. An tiktaakin istaak na godhe bareedduun isin mul'ataa jirti. Dabaqaan isii qabee jira qoy. Shabaqaa isiitu qabee. Maal jette beektaa mucaan isiin bira jirtu afaan Oromoon beeku mucaan sodaatti mucaan maal maal dabuu No bifa no maal jette. nu waa takka feena ammaan tana baaliyyoo. Mucaan sun nu dhiyaatuu qaba mucattiin sun nu mul'atuu qabdi achirraa waan biraa dubbanna. Jarri afaanummaan jiraatu walii galaan jiru bar kun kaan jetti tun kaan jetti. Laal mucaan bira akkana taa'u itti akkana ofirraa Mucattiin darbu. ammaan nu jette beektaa ila abbaa Abdallaa. Eh. Na dhageeffadhaa mee. Ila abbaa Abdallaa mucattii waan nun jette mucattiin awwala fayyaa qabdi waan takka hin kaane hanfatoo kaasee nun jette. An ammoo saaduudha obboleettiin isii saaduun hin beekne jiru saaduu kiwiini. Na dawwaltee taabbeeraa kiyyaati yaa baaliyyoo kiyya. Intalli aga dhuftee guyyaa 15 maraatte mee viidiyoo kana laala jettee viidiyoo asitti ergan kana anumatti ishee ergooti anuma ishee ergooti wayi xallaalu. Intalli harmaa fi garaa ol baaftee akkamitti garaa fi harma irraa ol baasanii mucattii viidiyoo waraabanii gadhiisan billaa aleeka ishii waraaban akkamitti akka saree ofirraa achi darban namni marti. Maa intala arsiitii bara abboo intala oromootii bara. Maa sheemiin jedhan qabu akkamitti ilmi namaa akkana nama godha. Indee haadha ijoollee shaniitii bar haadha ijoollee shaniitii naan jettee bar mucattiin hin boottii bar booyaa nan dawwalte. Bar kuni ajandaa barbaanneetii miti jedhan osseentee dammoo akkamitti akkas dubbachuu dandeetti. Jechuun homa fedhe yoo ta'e seeraan dhuftee mucatti bareedduu fide jennaaniin barartee dhuftee laal takkattiidhaan dhukattee awwala jala taa'aa jirti. Wal bira jiran. Wal bira jirti Bakka takka barbaadde jiran. wal bira jirti. Si maleedhaa fi Wal bira jiran akkamitti akka bareedduutu gochuu wal bira danda'an. jirti. Dallaala fideen beeku jetti si malee barmana tokko galanii. Ol galchaa ayyala jirti ol galchaa ol galchaa Amma warri jechuudha amma muudee mucayyoon bareedduu yoo deebitellee mucayyoo isii Tokko barreeffama jara kana qabni jiraata, sodaatti galchanii. deebite. Kana guyyaa tokkoon dubbadha jedha. Tokko dallaalli kamiyyuu mucaan seera qabeessa taatennaan biyya kana keessa seera biyyattiitiin hin bulama. Seera biyyattiitiin waraqaa yoo qabaatte mana yaalaa geessuu danda'u. Deebi'anii immoo namni Oromoo tokko haadha haadha utuu qabu otoo isheen garaa shiraaftu bira ta'anii nyaata nyaataa qaba faan kan kedhanii haadha ofii tuffachuun qaanfiidha. Shamara tokko ta'a. Dubartii ta'a haadha tuffachuun baay'ee qaanfiidha. Deebi'ee immoo yoo ofiillee dadhabanii dhugaa rabbi an nan fudhadha ofitti. An Abudaabiin jira lookeeshiniin ergaaf nan fudhadha aga isheen jirtutti. Wallaahi laazim nan fudhadha. Akkana gochuun baay'ee gaarii miti. Haadha haadha jechuun immoo haadha ijoolleen qabatu jettu otoo isheen garaa ishee raaftu qullaa ishee akkasitti fidanii asirra gochuun otoo haadha qabanuu kun barbaachisaa miti. Dallaala kamiyyuu yoo ta'e jechuudha. Haati haadha bakka. Kanaafuu jaratti achirratti viidiyoo waraaban sana lamman jara dhiiraas fidanii asirratti habaasanuu yoo jarri dadhaban namni ji'a tokko ji'a lamayyuu nama dhukkubsachiisa nama dheengadda dhufee miti jechuudha. Ji'a tokko ji'a lama nama ofii ofitti qabee namni hin dhukkubsachiisa. Rakkoo hin qabu. Dhukkubsachiisaa turre. Haadha immoo haadhatu shinana haadha haadha ijoollee meeqan qabana gochuun wallaahi ishee miidha kun dubartii ta'a jechuun. Kanaafuu yoo dadhaban nuti hin fudhanne ofitti annan fudhadha wallaahi laaziim. Dhuftee na biraa teessu haga biyya galtutti haga fooyyoftutti. Jaratti sana lamman immoo jara dhiiraas bira ta'anii tuffataadhaan. No, no, amma waan galatoomi wallaahi amma waan bareedaa dubbattee amma ijoollee Dubaay jirtutti kun as jalallee ni jiranii hin barbaachifnaa gurbaa sun nuu fidamuu qabaa takka yoo ilmoo dhiiraa taate yoo ilmoo islaamaa taate yoo oromoo taate yoo kasafuu qabu taate yoo dubartii keessaa dhalate taate mucaan sun ani gurbaa san itti aarii qaba ijoollee dhalaa tanaa miti ani. Intalli illee amma mucattiin nuu fide ennaan gabbaate achiin badde mucattiin sun illee argamuu qabdi gurbaan sun nuu dhufuu qaba nama hedduu Dubaay keessaa qabna. Dallaalli Dubaay kun guyyaa mara sobee akkanatti ijoollee teennatti mul'isu itti maraachisu mee waan fakkaattu malee alaa rabbi jedha. Isiinuu akkam sammuun qabdu intala hadha dhufte edanuma dhufte edanuma fuutee wannaa bira geessitu dalagaa geessitu. Xiyyaara yaabbatee namni dhufee taayimii akkasii tiraavel godhee dhufee akkamii hadhuma edanuma fuutee Orgalchaa simalee orgalchaa. Simalee orgalchaa jiran. Lakkoofsa tokko dhaachuu jirtu ol deebisaani. Modiitara hin qabu ani walli wandiitara qabu ol galchaa. So kanaafuu Dubaay keessa hin beeknu ammoo dubartii mucattii tana bara waan isii godhan kana mara gaafachuu dandeenya nu. ay Zim biloo taraasoo isii. namichi sun dhiyaatuu qaba. Mana raba keessa jira na iyyisiisina suuta haasa'a yaa. Atumaan It's okay. Wanni dubartoota kan jiru. Abbaa Abdallaatiin dhanta kan dubbatina. Mucayyoon tana. Qoya qoya. Salaam Ina alaikum. qabatu ilaali mee maal taateerti mucayyoon tu haasayin. Waan Lubbu haasayin. salaam alaikum maame. Bas hin booyini hin booyini Oromoon si waliin jira waan feete waan ati feete si goonaa. Oromoon obboleeyyan keetii tunillee si jaalatti namni si tuqu hin jiru waa takka booyin haadhatiyya. Rabbi si haa fayyisu. Yaade ijoollee tiyya arguu barbaada. Galchina bira si galchina izni rabbiitiin bira si galchina tiiketti si kunnee bira si galchina. Bi'iznillaahi hin booyin haadhatoo. Mee amma eenyu abu? Abbaa kiyya dawwalaa kunooti. Ana si dawwala taa'e. Bas isi si dawwala isi si dawwala. Bas Firii naa taa'e. dhufuufi. Eh. Gaafadhu mee Abbaa Abdallaa maal taatee maal taatee. Kootu mee maal taatee mee maal si godhan? Gaafadhu gaafii. Ummiye ummi Maal Umma. taateetti na? Jalqabi silkii.